Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota Afnaan Orotube, har'a Afnaan Orotube waan hedduu na qooqe qabadhee isiniif dhiyaadhe. Maaltu si qooqe, Afnaan Orotube, jechuun keessa hin oolu. Har'aan tana FB gubbaa irratti, social media irratti waan garaa nama nyaatuun arke. Ammumaan tana waan garaa nama nyaatu arke. Maali yoo ka'ettan taate, wallaahi ni maraafillee ka'ee marutti hin jirutti yaade. Wallaahi ammumaan tana akkaan FB seenettiin ganamaan waan haalaan hedduu nama sookanneessu, qaama nama sookanneessu arke jechuudha. Duraan dursee har'a dubbiin ta dhiiraati. Dhiyoo tan ammoo dubartiitu gurbaa gubee jenneeti akkasitti. Maaliif dubartiin dhiirtii obboleessan keessanii, abbaa keessanii jenneeti waa'ee dhiiraatirraa akkasitti dhiira deeggarraa turre jechuudha. Har'aan tan ammoo maal deeggarraree? Dubartiidha. Hay, lubbuuf isin gubdi ellaan dubartiin gizee waan akkanaa namarra raawwattan. Wallaahi waan hedduu nama ajaa'ibsiisu. Dubartii tana yoo addaan baatan, yoo wal hin jaalanne, yoo qismiin teessan akka adda dhumtu taate, deemtanii adda baatanii isinis hiree isii haa laallattu, atis hiree tee laallattu. Hay, fuute jaalalti dhumteemi afaan hodhuu fi ija akkas godhuu fi maaltu dila san hunda fide? Maaltu fide mee naa mi'a, obboleessa kiyya? Ati mee uggaa akkas nama gootu qaamni keessin sooqannaa'u akkamitti waan akkasii dubartiirra raawwatan, tala dhalaata irratti obboleettiin qabdu? Wallaahi laazim dhiira takka takka wallaahi lubbuu fi dubartiin zeetatti na ittiin isiniin ja'a. Arraan tan ammoo dubartiirraa dubartii fi loluu dhufe. Dheengadda dhiirtii abbaa keessanii, haadha, obboleessa keessanii, jaarsa keessanii, abbaa mana keessan jenneeti akkasitti. Wallaahi isiniin ja'a, nasihaa addaa shamarran keenyaan, shamarran keenyaaf gorsa addaa kannaafii dhufne jechuudha. Garuu isin san hunda dagattanii jechuudha. San hunda dagattanii maal gootan? Dubartii tana qabdee afaan hodhitee, ija akkasitti tumtee maal balleessite? Yoo hinaaffaan dilasan si goote, yoo isii ka jaalattu taate, maaliif hinaafta? Maaf hinaaftee akkas goote? Hinaaffaa akkas si godhe? Hay, duba isiin hinaaffaaf gubdee jechuudha kaa gurbaa. Egaa mee wallaahi dubbiin tun dubbii hedduu haalaan na ajaa'ibsiistee fi na gaddisiistee waan taateefiin wallaahi irraan tana isiniif isiniin agarsiisa. Afaan isii hodhaa jira. Ijji isii akkasitti tumamtee akkasiin afaan shaffanee maal irraa fadha? Ni hinaafe. Hay, yoo kan hinaafu taate namni dhiirti gaa aslan uumamaanuu dhiira hinaaftu. Dhiirti hinaafnaan lubbuu ta'e akka si galaafattu beeki. Yaa dubartii teenya, wallaahi gorsa tokkoon sii kanna. Gorsa obboleeyyummaatiin sii kanna. Gorsa ani akka intala dhalaatitti ana na laallatuun sii kanna. Nama tokko gizee heerumtan, nama hin beekne, nama maalummaa isaa hin beekne, nama eessarraa deeme, eessa deemaa hin beekne, wallaahi jaalalattanii itti seeninaa inni isiniin jira. Maaliif yoo keettan taate, nama kana ni jaalatta. Duraan dursitee ni qoratta. Inni eessarraa, lammii tami, biyya tami, warri isaanii eessa, dirqama warra keenya barsiisi jetteeni akkasi warra isaa barattee, akkasitti eega warra isaa baratteen booda warra isaa dubbistee isa duubaa mush dhalaan ni sobomti. Maaliif yoo keettan taate, jaalalaanis si soba. Jaalala saniin ati jaalala san irra jabaachuu qabda. Daddaftee harkeef kannuu hin qabdu. Maaliif harkeef kannita daddaftee? Jaalatte, jaalalatee san garaa keessa dhohifadhu. Ilma namaa jaaladhu malee hin amanin jira yaa obboleettii tiyya. Amma gizee akkanatti mee garaa nu ni dandi'a? Gizee shamarreen takka akkasitti afaan hodhee, afaan qabee hoggaa ajjeesuuf akkas godhu akkasiin immoo shamarran keenya waan hedduu hedduu guyyuu arkaa jirra. Waan hedduu hedduu social media kana irratti arkaa jirra. Yoom gorfamna nuti? Mee yoom gorfamna naa himaa? Kun yoo akkasii sii godhe, aannan godhu jettee ittiin deemin. Dhiirtii hundinuu sani jechuu hin dandeenyu, garuu immoo wal keessa jirti. Dhugaa dura si seenan afaan sukkara ta'anii, deema ta'anii si seenan. San booda ellaan alaa taatee, sukkara taatee qabamtee firraa laaltu. Saniifuu yaa obboleettii tiyya, gurbaa tokko gizee jaalatte warra isaa firraa qoradhu. Warra isaa firraa qoradhu, eessarraa akka ta'e, lammii tamirraa akka ta'e firraa qoradhuun siin jaa obboleessiti. Wallaahi gorsa gorsaan sii kannu kana, gorsa kana maal narra beeytii na gorsiti jettee nan tuffatiin, wallaahi siin jaa. Maaliif waan hin quuqameefin dhufee, waan hin dubartii taheefin, dubartiin an dubartii tahee alhamdulillah jaarsi kiyya akkas nan godhu jee usee cal jee taa'us ni hin danda'e garuu. Garuu immoo dubartiin teenya warreen biyya lamaa keessa jirru, wallaahi faa barruu isiniin jaa, kaayoo biyyaa baaneef akka hin daganne, kaayoo biyyaa baaneef dagannee gaanu. Hundinuu kun akkuma agartan heerumnee bultii horree jirra, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ilmi namaa kun akkuma badaan jirutti gaariinis jira, ifirraa laalaayin isiniin jaa. Karaa dhiiraatiin as deebi'a. Yaa obboleessa kiyya, ati gizee intala dhalaa akkas gootu obboleettiin qabdu, haadhaa miti tas dhalte? Gizee akkasitti intalti dubartii takka gurbaa akkasitti hinaaftee gubde san hanqam takka qaamni nu sookannaa'e? Maaliif? Waan obboleessa qabnuufi waan abbaa keenya ta'eefi dhiirti sii galee saniifuu, waan eessuma keenya ta'eefi, waan adeera keenya ta'eefi saniifuu. Yaa obboleessa kiyya, yaa obboleessa kiyya, shamarran Oromootirraa if qusadhaa. Yaa obboleessa kiyya, shamarran Oromoo hin miidhinaa. Yaa obboleessa kiyya, yoo intalti siif hin taane hiikifirraa. Maaliif as zabde intala nama? Rabbiin hulaa sirraa haa banu, isiillee Rabbi hulaa irraa haa banu. Maaliif qabdee akkas goota? Mee maalirra qabdee afaan isii hodhitee? Afaan maaliif hodhitame? Maal ta'uuf hodhite? Dila akkasii hodhitu san isiin mee hanqam takkaati yoo milmee si dirte hanqam takka qaamni kee si dhukkuba, qaamni sin dhuk qaamni kee hanqam takka si dhukkuba? Moomachoytee akkas goote, Rabbi musiibaan jirra sitti haa buusu. Harka keessan insha Allah wallaahi hundi sirraa haa ciqqaa'uun siin jaa, harka isiin akkas goote san. Yaa bada jinni, musiibaa, balaa musiibaadhaati wallaahi. Haa intala dubartii haa akkas goote, ati rahmata hin qabdu, ati bineensa, bineensa gaara keessaati. Wallaahi wabillaahi, silaa akka keetii kana akkana qabanii fannisanii samii irratti hambisu, dhiira hunda waliin ga'ee maqaa balleessa. Saniifuu yaa obboleeyyan kiyya ka dhiiraa, wanni niin isinii dhaamu, isinis akka intala dhalaa takkatti intala namaa ni jaalattanii fuutanii nagiyaa wajjin jiraadha, akka Rabbiin keenya jee sanitti. Isiilleen akkasitti isii yoo ka isinii taatu hin taane immoo tumuu maaltu fide? Intalti gizee tuman qaceelti. Akkasitti tumanii nabiin keenya alayhi salaatu wasalaam yoo tumaniiyu waraansillee tatakki imaama keetiin dhoyta malee dhalaa akkas goote jaarsiitii jettee ati abdii irraa eeggatta? Mee ija isii yoo ija isii akkas goote ija beeksitu haa taatu, afaan hodhitee milmeen huggaa akkasitti hodhitu maali? Kofoote sirraa ta sirraa ciramte san seete, kofoote ta muramte seete moo shurraaba kee sirraa cirame seete? Gizee fuutee afaan isii akkasitti hodhitu, yoo isiin baalagee taate maaliif irraa warra isaanii geessitee hin galchin? Yoo kaa warra irraa ka fuutu taate, irreedduun ilma namaa gaa intala dhalaa warra irraa hin fuudhu. Yaa obboleeyyan kiyya ka dhalaa, dhiirti takka gizee isin jaalatte warraan qaba, warra kiyyarraa na fuudhaa, warraan qaba, warra keessanii fi warra isaanii walitti ergaa. Yoo ka wal jibbitan taates akkasumatti warra kee itti ergiiti, innis warra isaanii walitti ergee nagiyaan akka walitti dhuftanitti nagiyaan adda baatanii jechuudha. Osoo uleen takka hin jirre, osoo qaama isiitirraa irrini tokko hin jirre, isii irrina qabu fuute intala dhalaa tana, qaama isii osoo isiin irrina qabduu fuute, osoo isiin irrina qabduun fuune duba eegasit dhufteen booda maaliif qaama isiitirraa irrisuu feeta? Maaliif irrista? Yoo ka jaalattu taate nagayaan jaartii ta'e sassobattee if jalatti hin bulchitu. Yoo isiin baalagee ka taatu taate immoo ifirraa hin ariitu. Eegaa isii malees dubartiin dilaa jira. Atilleen si malee dhiirti dilaa jira jechuudha. Egaa akkuma addunyaan tun Rabbiin nu bal'isetti akkasumatti dhiiraa fi dhalaas lafarra bal'isee jechuudha. Saniifuu yaa obboleeyyan kiyya ka dhiiraa, qaceelaa, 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 ilmaan dhalaa dubartii hin tumina. Biyya namaa keessatti isin wajjin laffaatee, isin wajjin ta'abamtee, osoo akka hiriyaa tiyyaatti mana ta'an jenne, akka hiree tiyyaa jettee deemtee yoo ka mana arabaa ka galtu taates, baatii takka, baatii 2 mana arabaa galtee irriiba dhabdee, ciisa dhabdee, ganama subii kaatee yaa kaddaamaa kai qoomi sawwi ati dadhabee rafee taa'ee faa agarree jirra. Waan manni arabaa ta'ees nuti ati dadhabee firraa gachiisee faadha hirriibaa si kaasanii kai qoomi waa maal kana godhi kai ijoolleen hiraata feeti. Ati zaamee qad dadhabee eega ganama sa'aa 12 kaatee ilaa hanqa galgala sa'aa 6tti ati dhaabbachu jiru, rahmata osoo siif hin goone, maallaqni isaanii safaaxatti hin dhufu, maallaqni isaanii isin teessanii ilaaltan kanatti hin dhufu. Ammoo akka dhiiraatitti xiqquma xiqqoo dalaganii deemanii miti. Dubartiin bakka hundatti azaaba agartee jirti. Please, please, dubartiirraa of qusadhaa warreen dhiiraa. Please, please, wallaahi dubartiirraa Dubartii irraa if qusadhaa. Mirgi dhalaa haa eeggamu, mirgi dubartii haa eeggamu. Dubartii teenya hin miidhina, dubartii teenya irraa if qusadhaa isiniin jaa, wallaahiin isiniin jaa. Harabbii immoo jaarsa keessan isiniif qaceelche, isiniifuu qaceelche. Harabbiin ammoo isinif jallise, rabbiin isiniif haa qaceelchu, du'aayin isinii godha. Wallaahi ammoo muciyyoo san akkasitti harkuudhaaf hedduu takka garaana nyaatte, hedduu takkaan qaamni kiyya na soo kannaa'e akka ani intala dubartii takkatti. Saniifuu gaa namutu ani hireen tiyya naa bareedde, ani hireen tiyya naa tolte jennee hiriyaa teenya takkana taatu teenyee laaluu hin qabnu. Shamarreen waan akkanaatirraa if eeggadha, shamarreen waan akkanaatirraa if qusadha. Isinis gizee jaalattan jaalala teessan bakkaan laalladha. Nama akkanumatti namni gari garii na ajaa'ibsiisa, dawwalee faa sheekan faa himata. Feesbuuk irraa wal barree, feesbuuk irraa wal jaalannee, na jaalatee jaaladhee, maaltu fide? Feesbuuk irraa na jaalatee jaaladhee, ilmi namaa wal jaalata, garuu jaalalti daangaa qabdi. If qusadhaa inni isiniin jaa. Nama tokko gizee jaalattan daddaftanii ittiif hin kennina, daddaftanii hin gowwoominaaf. Hanqa isa bartanii, inninis isin si baree, atis isa bartee, warra isaa bartee, aalaa aalii fi firaa fi ollaa isaa bartee, innis aalii fi firaa fi ollaa kee baree. Maaliif namni gizee walitti dhufee maal jaan yeroo bichaadhaaf walitti hin dhufu? Maaliif jaarsaa jaartii eega tahee namni tokko walitti dhufee bultii horeen, maaliif fuulduraa fi wal fada, future fi wal fada isinii galee? Maaliif hanqa dhiirti gari faan dhiisnurraa tana fuudhaa fuudhaaf hin fuudheemi, yeroof hin fuudhee barja. Yeroof maaliif fuuta? Yeroo teebi isiin gizee maasaallafii haadhamoo yeroo itti dabarfachuufidhaaf ka fuute. Yeroo itti dabarseettee yeroodhaaf fuute, yeroo ta'e gizee ittiin fayyadamteen booda isii akkas gootee darbita, qaama isiitirraa hir'istee akka ganaa dhiirtii biraa ittiin haajamne goota. Ayib, wallahi qaanyii gurguddoo. Yaa dhiira, yaa dhiira, of eeggadhaa shamarreen irraa. Yaa shamarran, obboleeyyan kiyya kaa dubartii, yaa obboleeyyan kiyya, yaa shamarran, maaliif ayyaanarraa akkana lallabdee quuqamtee akkanatti ija baastee harka facaastillee naan hin je'ina? Maaliif intala shamarranii takka, wallahi ani mush intala shamarranii tumuu dhiisiti, wallahi namni gizee taa'ee arrabsee hangaraan kiyya na hin danda'u. Ilmi namaa dhiirtinis haa taatu, dhalaanis haa taatu, dhalaanis dhiira akka obboleessa keessanii ilaaltanii, dhiirtinoo akka obboleettii teessanii. Ati amma har'a intala dhalaa tan akkana goote, yoo rabbiin gaa obboleettii kasiif hin kannin taate rifaatuu hin qabdu jechuudha. Maaliif yoo ka rabbiin haadhateetiif rahmata hin godhin, jaartii teetiifis rahmata hin gootu. Yoo ka haadhatee jaalattu taate, jaartii teetillee jaalattee akkasi jabeessitee osoo qeensa tokko irraa hin cabsine, osoo waa qaama isiitirraa waan takka hin hir'isne, akkasi firraa yoo ka isiin si wajjin wal dadhabu taate fuutee firraa gabbaasta. Immoo yoo ka haadhatee jaalattu taate, yoo ka haboo ta'e jaalattu taate, yoo ka obboleettii ta'e jaalattu taate, intala dhalaa takka irratti waan akkasii raawwachuun gonkumaa hin jirtu. Yoo isiin kasi jibbitee ati jaalattee jaalaltii isaa jaalaltii isii jalaa sin hambisne taate hoo maal goota? Maal goota gaa? Isii si jibbe, si jibbite, bakka maal goota? Hireeteeti firraa dhiistee tasan caaltu rabbiin siif kannaa jechuudha. Yaa obboleessa kiyya, sanimarree shamarree ani itti gaafatamtu shamarranii yoo na godha, wallaahi wabillaahi dhiira waan akkanaa raawwattu hunda walitti qabeetiin gaazatti qabe, gaazatti naqee guba. Hay, akkamiin shamarree waan akkanaa gooti? Daleessifattee, maallaqa irraa nyaattee, irraa ergisiifattee, biyyatti mana irraa ijaarrattee akkasiin deemtee kan raffuu dhufaa jira. San hunda bira dabartee uleedhaan akkas goota. Mee akkamitti uleedhaan waan akkasii gizee gootu qaamni keessin sooqannaa'u? Akkamitti waan dhalaa nyaachuun namattuu akkamitti tolaa'u? Waan dhalaa abdachuun namatti akkamitti tolaa'u? Dhalaanoo gawwaan gawwaa, dhalaan teenya gawwaa, wallaahi isiniin jaa, gawwaadha dhalaan teenya. Akka ta'aayilii qabdus akkasuma keessa jirti. Immoo ta'aayilii qabdu parsantii 5% siin jaa ni xiqqaata. Hundinuu gawwaadha jennee ni yaadna. Ati gizee nama tokko, namni tokko takkii dhalaa dhiirtii maallaqa sirraa nyaatu, takkii gizee hiriyyaa ta'e akkana si cinatti godhan. Atis karaan kiyya kanuma ganamuma duraa gizee hinaafaa mana keessa si eegale dhiistee biraan deemtu. Hay, namni hinaaf akka nama ajjeesu hin beektu. Jaalalaa miti maaliif irraa maraachuutti hin jiraanne? Jaalalaa miti maaliif gaggabutti hin jiraanne? Dhiistee biraan deemtu, isa malee rabbiin keessarra caalu sii kanna. Amma gizee akkana si godhe siif gaariidha. Haadha abbaan kee garaa ni dandeeya gizee kanatti takki immoo feesbuuka, takki immoo social media irra si arkan. Ati gaa ammoo waggaa si seenu gaa afaan deema ta'ee si seene, takkii immoo si mimmiyaawee si seene, waggaa waliin bubbulte, feetu ilmoo irraa qabaadhu, feetu irraa hin qabaatin, guyyaa keessaa waan hin taane yaada hin taane gizuma si fidatu sanuu, yaa obboleessa kiyya, karaa naa fi ati waliin nun fuudhuu jettee dhiistee biraan deemtu, dhiistee biraa deemuu qabda. Saniifuu yaa obboleettii tiyya, yaa obboleettii tiyya, gorsa isiniif haa ta'u. Yoom gorsa isiniif ta'a? Yoom if barra? Yoom, yoom, mee yoom warri ibidda gubatu nuti gaafa qiyaamaa. Injayaa obboleeyyan kiyya, saniifuu gaa arraan tana dubbiintu waan hedduu na quuqxeefiin gabbahee asirratti isiniif osumaan dalagu jiru, akkumaan FB seenetti arkee isiniif gabbahe. Saniifuu gaa yoon kaniin isin mufachiisu taate dhiifama naaf godha. Asumaanuu gaa waa'ee shamarran deemu kanarraa, wallaahi isinin jaa, hedduu takka waa'ee shamarran keenya irra deemaa jiru, fadhu saba biraa haa ta'u, fadhu Oromoon Oromoo akkas haa gootu, irraa obboleeyyan kiyya kadhiiraatis if qusachuu qaban, obboleeyyan kiyya kadhalaatis janajjanaa fi naman taanetti heerumurraa if qusachuu qaban. Akkanaan isinin jaagaa, waan daawwattaniif galatoomaa. Yoon kan isin mufachiisu taate dhiifama naa godhaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.